Beeyti. Bar mana dallaalaati bikki isiin itti duute. Duba shugguxiin eessi jira obboleessa mana dallaalaa dhiiraa dhalaadhaa miti biyya arabaa Saudii keessatti dhiirtiin yoo warra gaaraa taate malee warra kami warri shugguxii qabatu. Shugguxiin mamnu'a. Duuba maa garaa nu uwwisaa oolan uummanni harreen kun dhiiroo. Way ajaa'iba ee. Yaa obboleetti farra keessatti. Obboleetti farroo keeti. Bilbillee bar dabbaal garaan nu gubachaa jira. Yeroo hunda qoy Waliin beeynaati. Achuma lafa kaayanii wanta jennee obboleettiin illee dhuftee laal amma rakkoon jirtu Suudii gabaabumatti. Namna tokko kan wanjala hojjate akka dhuunfaa gaafatamuu qaba. Fuudhaniis gosa jalatti galchan. Tana uummanni keenya rakkoo natti uume malee yoo dubbiitu gosaa waliif maaliif gosti waliif bu'a? Nama nama ajjeese mootummaa biyya Suudii jira boruma irraa darbamu. Nama nama gudeede gudeedu nama nama harka mure harka muru dhumatee biyya Suudii jira. Haa uummanni nagaan haa jiraatu uummanni kan miliyoona meeqachi jira dalagataaf qabee. Kuni dubbii gosaan qabamti maarreen qabamti wanjalanyaan takka qabamaan jiru na dhaggeeffadhu. Ka nama ajjeesee waan suudii keessa nama nama qabuuf hin jiru na fakkaata akka kiyyaatti. Ka harka mure hin qabamu, ka gudeede hin qabamu, ka muka wal keessa hudduu kaa'e hin qabamu. Aha. Hayi, maal diddan achi achi dhidhiibdan? Yoo ajandaa godhatte malee ani shamarran hedduu si fiduu danda'e garuu gosaa wajjin wal qabsiisan. Aha, balbalaa wajjin wal qabsiisan, jinnii wajjin wal qabsiisan. Malee kun dhabameeti. Yakkamaan Su'uudii keessatti hin qabamu. Gosaatu baay'ate. Hay, nama namni tokko yoo qufe gosuma ja'a. Yoo wanta jee gosuma ja'a. Hattuun gosa. Maarreen gosa. Dee hay, poolisiin maaliif dhaabbate? Nama wanjala wanta jeef seeraaf dhiyeessuufiimi. An kanaan jiru barbaada harargee qofaa miti ati itti fufi harargee jee itti fufi garuu hawaasni biraa sagalee walii ta'uu dhiisee jira. Ani amma ni waan hin beekuuf yaani. Ani ijoollee kutaa meeqaatii jira ka duutee akkanumatti reefki isaa darbamaa jirtu. Kan mana madaam Munir keessatti du'aa jirtu Munir hin beeku. Munir akkana goonu Munir akkana goonu amma amma dhageeffadhu Munir akkana goonu Munir amma laal wanni jechaa jiru takkaffaa waa'ee sila baaba biraa osoo hin ta'in waa'ee obboleettii teenyaa tan waa'een obboleettii teenyaa kana kana Tanuma kaa. duraas Shamarran Harargee tun hedduu du'ee bifuma kanaan akka feestaalatti akka zubaalaa akka qushura wantatti ala darbuu turan. Sareenuu akkasitti hin darbamtu. Reefki sareetu kabaja qaba. Waliigallee intala namaa intala dhalaa tan namarraa dhalatte dhiisi. Shamarran Harargee ta arraan tan ajjeesanii akkana darban tuni kaleessa jaarraa dhaltee bar. Elemo faa Bakar Waaree faa goota dhaluu turtee bar. Si gale shamarran Harargee yoonif qabsoo fi waan hundaanuu nu dhiira dura yoo deemte dhiira dura yoo tarkaanfatte malee takkaa nu duuba deebitee hin beektu. Osoo ofii isiitiin nyaanne nu nyaachisti bar shamarran Harargee. Namuu keessaa dhalannee dhufne ni beektanii bar. Miskiinummaa shamarran Harargee. Gara laafummaa isaanii eenyummaa isaanii ni beektanii bar. Kabajaan malaaf ture bar shamarran Harargee ta'an rakkanatti asittis gamasittis gadittis olittis ajjeesanii darban tana osoo hin taane kabajaan malaaf ture bar. Sanuu Qoy kan darbu qawween ijoolluma qawween tana isin itti Harargee. ajjeeste jaan san qawwee way gaara jirani moo yaman jiran suudii keessa qawween maal gooti gaafiin kiyya mee warri suudii Sanuu naa kan deebisa. ajjeese kan darbuus ijoolluma teenya ta Harargee kan fuudhee maarrettiin darbe jiruus namuma Harargee maaliif kun cufti ta'e jarana maal ta'a abaarsa qabnaa? Garaan nu bilbile wallaahi ayyuu dubbadhaa. Ani Dubbadhaa kaame. Laa barra waan jenne beektaa Muniir qawween tuni shuquxiidha. Shuquxiin mana istarahaa jirti. Istarahaan sun tan Su'uudiiti. Su'uudiin si jammarii istarahaa gartee Oromoon keessa jirtu keessa qawween nuun kaayyatu kun soba. Akkami kaayyatti kun soba. Guutumaa guututti soba jechuudha. Arabni qawween isaa mana eegaa kun soba laal kun soba gartee dhugarraa fagaatee malee sijjammar arabni istarahaa kireessee gartee Oromoon ummata gartee keenya kana itti buustu qawwee kaawudiisi mana ofiituun kaayyatan isaan qawwee takka dhedheertuu afaan dhedheertuu takka tan isaan qaban gartee tan bineensan ajjeefatan arabni rasaasa nyaachisuu dhiisi rasaasa hoo keessaan kan sijjammar biyya arabaa tana takka takkatti beekna jechuudha biyya arabaa waggaa meeqa keessa jira. jiraachuu jirra. Kuni waan nama gartee ifi irra dalaganii ilmoo namaa itti taphatanii akkana godhani malee kun waan gartee arabni nyaachiseeti mana keessa dhiisee mixiyyoon manaan hareettee akkasi fidhooytee kun gonguma kun gartee soba. Kun dubbii Maal kijibaati. jechuun kuni? Kun itti walii Maal galanii ilmoo jechuun? namaa itti Akkami mana taphachuudhaaf akkas haaraa godhan malee qawween kun waan wanta gartee buttagaazii moo? ee mawween manaan Buttagaazii hareettee maali waan fidhooytee maqaan isaa natti soba himi kun haa eessi waan gadi nyaata qawween biyya qotan tana san. qawween buttagaas maali? Hay. No, togaa gisee waa gootu. Dabbaa qawween kan arabni nyaachisee mirga keessa kaa'ee biraa deemu. No, kun soba. Hay, kun Soba soba. lakkii bara nuti. Kun faradduudha. Kun faraddoota malee. Kun ilmoo namaa itti walii galanii haddaanuu mucaan dalagattee dhuftee qarshii irraa fuudhuuf akkas godhan malee. Waan gartee qawwee nyaachisanii istaraa arabaa keessa arabni qawwee mana mana ofii qabanuu gartee kan hurriyyaatti qaban kanaa keessan kaayyatan jee. Kun soba. Uummanni waa'ee dabarsan leebaadha leebaa. Hattuu dhalaa teenya yogguu takka tan taarii fidan adduubanii amata meeqa daleessifatanii taan dalagaa irraa buusanii gaggabdee duute. Maarree qimmuun qabdee duute. Maarree taatee duute. Leeboota warri waa'ee dabarsan. Kalboochii. Maarree taatee Waa daddawaasirtu uummata Hattoota shiftaa. sana hunda gartee warra riyaate irratti dalagee uummanni qaamaa qabu isaan guutuu waliin guuranii hidhaa isaaniitti naqootana. Xurii hunda. Laa laa, hin soban, hin soban, hin soban. Qawween waa harteef, qushaasha harteef namatti hin baqeetu. Kuni waan hin fakkaanne. Ammas if dhooytee jaanii bara. Amma akkana haa goonu. Miciyyoon tuni nama guddaa. Miciyyoon biyyarraa haatee taariba deemeetiin suudii tana dhaqee dalagadhee of jijjiiree faamilee kiyya jijjiirattee yaadduutu taariba kana deemee ajjatee gaara marbaa guddaa kana hunda bu'ee bahee dhufe Suudi Arabiyaa tana. Rakkoo beelaaf dheebuu dandeessee. Gaafa Suudi Arabiyaa dhuftu namni mana Arabaa dalagatee mana Arabaa osoo dalagachaa jiru ijaasaa bu'ee dhufe. Akkamiin shuguxii lafa teessu haa qawwee lafa teessu fuudhee matattiif dhawa jarana hin maraanne fayya qabdi. Ha? Wallaala hin qabdu. Wanni kun ibiddaan ni beekti. Bar lafaa fuutee matattiif dhooytee ifa jeeftee akkamiin nuun jaan gabbaanii. Kasiin jechaa jiru bar kutaa biraatii mi alagaa mi harargee siin jechaa jira bar. Jarana nuu wal dhabamsiisaa jira moo nuu wal gataa jira moo nuu dubartii teenya ajjeesaa jira. Shaangulitti wajjaa tana fidee isin barreessina. Tiktookii warreen Isinirraa hin go'u, isinirraa hin cufa. Cufeen bagastii kana natti hin boo'in ashaangulittii bochaa. Dandeessu taap taap koppilinki naa godhi. Dhageeffadhaa isinitti hima. Wanni si aarsu kasi guggubu bar du'u rakkoomi namni haa du'u si galee. Isii duute tana shukuxiidha fidhooytee qawwee fuutee matatti fidhooyte siin jaan tokko. Lammaffaa manaan haxaawa jettee manaan xaraga jettee fuutee qawwee maarree jala teessu ta nyaachifamte ta maarree fuutee satanumaan nama jeessaa jettee if dhooyte fasiin jaanii bara. Sagaleeleen deemaa jirtu miidiyaa kanarra. Kanaa garaa si guggubaa bara. Kasi belbelchu kanaa bara. Intalli nagaa qabdu. Qawwee araba, Guyyaa qawwee san araba dalagaa anaa isin irraa garsiisa saraa kun qawwee araba anaa isin garsiisa. Walii gallee? Isi qaboonni cufaan irraa irraa cufa qawween dhiisi dura qawween dhiisi dura. Taaknoo dabaa dhiisi. Cufi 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 viidiyoo. Aha, hay qawwee asuma suu deemtu. Walii gallee? Sirra. Aboo dhagaan jirtu Uummata. cufi firraa. Dhageeffadhaa. Dhugaan dhuga feetiimi. Namni nu ajjeesaa jiru kutaa biraatiin nu harargee wal ajjeesaa jira. Eenyu ajjeesaa jira? Dhiira ajjeesaa hin jiru. Dubartii ajjeesaa jirra. Nu dubartii ajjeesaa jira. Walii gallee? Ajjeesnee ka darbus numa immoo eenyu darbaa jira jirana? Mee eenyu darbaa jira? Dheengadda bar miciyyoon takka xiqqoon dhageeffadhu miciyyoon xiqqoon warra laga mixeessan dheengadda ji'a 3 dura maramtee inni duutee maal taatee rasaasa maarree dhahee jaanitti maranii maziraa keessatti darbanii ijoolleen arsii gartee viidiyoo irraa waraabdee bar. Waliigallee tokko san dura miciyyoon teenya taan ta warra gaara mul'ataa ta baddannoo duuteeti waliigallee duuteeti ilmoorra dhalarra duutee jaanii fuudhanii akka feestaala akka zubaala darbanii bara lama. Sadaffaan tana afraffaa miciyyoon takka duuteeti ilaa ammaa achi buuteen sii dhabamte. Shamarranuma harargeetu kun cufti. Uummata maa wal sobu. Taanis taanis eenyu Maamne tagaraa qabdu san bari san duras isaan bira duute barta amma lachuutu baramma isaan bira duute. Lakki miciyyoo gosaan jaarsota warra laga mixee tanii fi wantaa sanoo ta wantaa tanii fi duutee achi darban waan madawaa sirrii miti. Tagaraa Tama sirrii qabdu darbanii tanii ijoolleen fi arsii viidiyoo kumbura irraa waraabde. marattee mazra darban sanii fi tun isaanii ajjeese jechuudha ammaan tanii isaan bira duute lameen tun. Laal Okay. ta mazra darban jee ta garaa qabdu jee ta warra hir Aboo salaamu alaikum. ta warra ciroo saniis rifka bakka lokeeshina bakka afur ergitee diddee afur shan tanaa hojii jaha malee yeroo gabaabu kana keessatti ta ol baate kaa ta ol baatee ajandaa taate itti fudhadha akkasitti. Eewwa shamarran maal argeeti taan jaantu cufte. Taan fuudhanii mazira darban taan zubaala darbanii bara. Dubbadhaa namni dubbachuu barbaaddan waan kanarraa. Namni quuqama qabdu dubbadhu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Assalaamu alaikum. Maamlee kiyya dhaggeeffadhu wanti shukkutiin wal dhoytee qawween dhoyte wanti akkana jaamaa kun dhugaa dubbachuuf soba guddaa taa'u jechuun soba guddaa taa'u. Mixiyyoo kan ajjeese harka namaati. Namoonni silaa asirra ta'ee jechuun asirra amma feemaasaas ta'ee warri tokko kanarra jiru hundummaa isaaniitu dubbii tana olii qaqqabnee viidiyoo irra daleynee hojjannee Dhiiga mucaa kanaa baasuudha malee namni amma meeqaan tam osoo obboleettiin nama farraqee nuufis obboleettii teenya jechuudha. Kanaafuu wal wal taanee walii gallee dhiiga isii kana bakka itti godhuu qabnaan jaan. Olollee amma deemu jiru kan shokkotiidhaa kan qawwee haasaan kun hundinuu soba. Namni hin beekne hin jiru jechuudha amma shokkotiis qawwees namni hin beekne hin jiru isii. Kana na fakkaata dhiiga isii kana bakka akkatti goonuu hin barbaadan. Ani Wanni biraa mee dubbadha. maame waan biraa haa godhanii bara ajjeesanii mi yookaan nuti hin ajjeesine eega jaan reefka maa dhooysan jiraas ajjeesanii reefkaas maa dhoorkan kuni dargii moo moo Haile Sillaasee moo uummata Miniliki haa Munir, reefka Munir, reefka maa Amaara dhoorkan mushaara maali dalagaa dhageeffadhu dhageeffadhu Amaara immoo Assalaamu silte immoo alaikum. guraage immoo wantaas mushaara dalaga warri reefka du'e kana bar ajjecha irratti ajjechaa biraa nuuf fidaa jiran mana kana taaptaa koppilinkii maan goone teessanii maan ilaaltan nama 200 jirtan hindee Reefka wanni irraa nuu dubbachaa kanni jiru waan jenneetuma dhugaati taaptaa dadhabnee bar koppilinkii dallaala godhe. kanarraa reefkuma eega okay isin hin ajjeesne isin isin hin kasasnu okay amrii rabbiiti okay reefkuma nuu kannaa hojaan hin kannanii bara ani bara hedduu yaalee bar reefkuma nuu kannaa mee dhiisaa isin hin gaafannu okay bakkuma reefka jiru nu garsiisaa nuu fuudheetu haakima geessee yookaan qabrii geessee awwaalaa mee haa dhageenye anna ajaa'ibu jira bara reefkuma kadhannaa amataa fi amatatti hayi Ani tana reefka waa'ee ajjechaatii miti waa'ee reefkaatii barna ajaa'ibu jira amma yani. Duute haa if ajjeeste haa jennu okee reefka nu bakka nu garsiisa haa awwaalamtu. Aha hay gudiidhaa bar kuni. Amma dhageeffadha. An jiru laal kana guggubu bara Muniir kana guggubu kana bilbilchaa jiru kan ibiddina qabatu. Dheengadda michiyyoo warra jaarsoo talagami ta'e duutee ammas irratti darbamte. Achi dura torra alaa duuteeti wanta darbamte maramtee jechuudha. Isin galee zubaala darbamte. Ni duutee badoo geessinee badoo ofirraa gannee jaan. Badoo geessanii makiinaan fageessanii ofirraa. Bar ilmoo namaati. Intala namaati bara lama. Sadaffaa tun duuteeti amma kunoo shaara irra darban jaan. Qawween if ajjeeste siin jaan. Fidhooyte siin jaan. Rasaasaan if dhooyte. Okay boru ta biraa if qalee nuun jechuu deemanii. Ta warra Harargee lixaa ta wantaa san duuteeti. Ilaa ammaa reefki sichi buuteen hin jiru. Ilaa ammaa reefka sii namni awwaallatee haadha abbaan akka itti sabbaran dhabanii ilaa ammaa boo'anii jechuudha. Walii galee. Zubaala darbine jaadhi barsan nu diddeesin zubaalatti hin darbe bakka ba'ee zubaaluu bakka itti darbite nu himi ammas deebitee gaara keessatti hin darbe jette haaya bakka gaaraa nu himi aha namni akkamitti mikaa zubaalaatiin bu'ee wanta nama darba aha qoshaasha haaya reefki kabajaa qaba. Laa rakkoon uummata biraa osoo hin taane hawaasa sagalee qabu kana biraa fi hawaasa biyya saniiti. Tokkoffaa miidiyaa fi itti gaafatamummaan warra Su'uudii tokkoffaa. Lammaffaa itti gaafatamummaan silaa yeroo namni sagalee walii ta'u warri tiiktookii kun dhiisee waa'ee ilma namaa waa'ee faarsee fuulaa qofa ta'ee hafee kan akkasitti hubadhaa. Ergadhaa namni waan kana keessa sirri quba qabdan ergadhaa namni waa'ee waadii daasir beektan ergadhaa. Na alatulla aleek. Ergadhaa hin jirtu qeerroon Suudi Arabiyaa keessaas. Ha? Ta yeroo hunda dubartii isaanii irratti du'aaltu. Dubbadhu intala meettaa. Miijoo tana bara amma bakki itti darbamtee hin beekamne. Shaaraadhaa badoodhaa bar namni beeku hin jiru. Takkaffaa irratti immaas akka isin shugguxiin if dhoyte ifiif if dhoytee akka if ajjeefte fiidiyoo maraanuu ergaa jennee dadhabne. Viidiyoo maranii namaan ergan, jawwaala namarraan kaasan, bakka itti darban namatti hin himan, akkamiin amma haa arganii reefa sii fuudhan. Okay. Iddoo isin itti duute sanitti yoo mootummaa yaamanii mootummaan achi sawwiree lafa san kaartaa kaasee deemee kaameeraadhaan suudiin biyya kaameeraa qabdu akkasin ilaalamte harka namaatiin du'uu fi wantaan du'uun adda baatee jechuudha. Kana hunda hin Kana goone bar jarattiin didanii tun. bar. Kana Jarattiin kun kana kalee hunda hin goone bara. galgalarraa kadhachuu jirra. Hididan. Nu jalaa. Aboo garaan nu oowwe. Garaan nu oowwe wallaahi. Eega duutee akkaataa Intala itti reefa meettaa isii fudhadhaa fudhan jeetiin ni dadhabeen jiru dadhabe. gurbaan ganama kana. Ha? Furadhaa jeetiin dadhabeen jiru gurbaan ganama kana. Ni kijiba ni kijiba irra dawwallee dawwallee an harka kiyyaan gisee meeqan irra dawwale harka kiyyaan jawwaala hin kaasu akkaataa itti fudhannu nuun mootummaa itti ergataa yoo sodaattan mana keessaa duraa bahaadha bakka san bichaa nu wasafaa dheenneen tana hunda ni didan mana arabaati arabni nu dhiisu hin wasafnu bakka hin himnuu jedhanii didan. Hayyee. Amma reefu Kanaafuu gizaa ijoolleen isaan wal beeytu fiddu itti hanga sa'a 6tti eegeetiin achi booda shaaraa warakkaa irra baafneen ja'u. Laa hanqa sa'a 6 sanitti yoo jawwaala namarraa kaasee namaan yaada wal jijjiiree bakka namaa wassafe namni bira dhaqee miciyyoo fuudha. Jawwaalan kaasuu bakka namatti hin himu namni eessarra deemee miyyoo dhaqee fuudha tayyib. Intala beektaa siin naa bilbilamisa kaleessa ati natti hin himisa. Ee anas si dawwalee bar. Okay, ati itti natti erge. Okay. San booda amma fulaan faan isa ajandaa godhatan. Okay, bakka itti fufaa. Yoo sagalee ifi taatan ani amma booda gama kiyya. Tokko Yoo saate sagalee ifi yoo taatan isin si jalaa cinaa dhaaba. dawwaala Yoo sagalee kaasuu ifi hin taane didee Wanta keessan ifiif dura ifii taha san boodaan namni miidiyaa gurguddaa qabu iyya isin warra miidiyaa gurguddaa jala yaa'uu dhiisaati ifiif if taha dura san boodaan namni ajandaa godhata kanumaan jee isin gadi Takkittiin bu'a olee galatoomaa. Oromoodha. Amaara maaltu godhe? Oromoodha. Muniir dhageeffadhaa. Shamarran Eega teenya shamarran dawwaala Harargee isin dhiira jalaa Harargee irraa kaasuu fagaadhaa. didee ifiif Namni isin fixaa ajjeese jiru dhiira teenya. malee maamme. Ifi ifi Dhageeffadhaa. ajjeesuu bar yoo miciyyoon Shamarran tun teenya kan shamarran shugguxiin dhooyte Harargee taate dhageeffadhaa isinitti hima. shugguxuma dhooyte Shamarran sanuu teenya sawwaraan shamarran nu ergaa Harargee jennee ni bar. dhageeffadhu dhageeffadhaa isinitti hima. Shamarri teenya shamarri Harargee dhiirota Harargee irraa fagaadhaa. Kan isin fixaa jiru dhiirota Harargeeti. Dhugaan dhuga feetiim ee nuu isin fixaa jira. Dhiirota Harargee isin fixaa jira fagaadhaa irraa. Wallaahi dhugaan sin jaa kakadheen sitti hima. Sababiin isaa waadii daawasir kanatti bar shamarran hedduu dila baay'ee asi du'aa jirtu tana ta shamarran keenya akkana duutee badaa jirtu kana namni ajjeesaa jiru nuyi bara. Ni baranne kaa. Biyya baranne kaa. Akkumaanii fi namichi lubbuu ajjeesuu dadhabnaan asiidii irra naqee biyya keessatti ayyaantuu gube sani. Dhugaan dhuga feeti amma dhuga walitti taasisuun. Abbaan feete na jibbi, abbaan feete salami, abbaan feete galabbaxami. I don't care. Waata kanan gootu, waata kanaan gootu. Horii. Jazbaa dhiirota keenyaa. Walii gallee yeroo kamiyyuu kan ajjeesee dubartii darbaa jiru isini bar. Dubartootuma keenya haa arge haadha gootaa. Dubartiin teenya taa harargee osoo ofii isiitiin nyaanne nu nyaachistii bar. Dubartiin teenya dubartiin harargee miila isiitiin lafa deemaa nu barsiisuu turte bar. Harmeen teenya harmeen harargee bar kaleessa qabsoo keessatti osoo of duuban deebiin sabbataa madaafa cufuu turte bar. Beektanii? Kana beektanii isin? Isin galee yeroo kamiyyuu shamarra harargeen na ajjeesaa oltan ajjeestanii naa darbitan alatti akka zubaalatti. Zubaala hanqatte shamarree Harargee. Kabaja dhabde. Ulfina dhabde. Waggaa takkatti nama afurii nurraa du'ee bara. Waggaa takkatti nama afurii du'ee darbamee bara. Bara 2023 kana keessa dubartii afurii du'ee darbamee bara. Miciyyoo tanaa hojii dubartii afur. Walii gallee maaliif akka isin dubartii ajjeesaa ooltan naan galu. Yoggaa taan dhala irra duute jettan osoo manni haakimaa jiru mana haakimaa geessuu dhiistanii yoggaa taan maarree irra duute yoggaa taan iffannifte yoggaa taan qawween if dhoyte illee nuun jettan har'a osoo yaatan osoo jettan osoo dubbattaniiti qawween if dhahee qawween if dhoyte akkamitti ilmi namaa rasaa isaaniif dhawa jaran akkamitti ilmi namaa takkaa gurra ol galu hagaggalutti nama qawwee fuudhee fidhee fajjeessan dhageenya nuti. gootota dirree lolaa farratti osoo nama dha'u osoo nama dha'u rasaasni faan harkaa dhumee isaan ajjeesu irra ofii yoon fajjeesse jee takka fidhee eega qawwee fixate rasaasa fixatee fajjeessu faa dhageenye malee walii gallee eessaan fiddan isin miciyyoon dheengadda ta warra argee lixata carcarsa warra galamsuu sanii ilaa ammaa reefkisi jibuuteen si dhabamee jira jechuudha tokko miciyyoo warra jaarsota laga mixe duutee masirra darbanii ijoollee arsiitu argee viidiyoo irraa waraabe lama miciyyoo warra harargee teenya ta warra alaa Ha? Ajjeefamteeti duutee dhalarra duute jaanii darbanii bara zubaala badoo geessanii badoo darbanii jechuudha makiinaadhaan. Akka namuma kaa'anii jiraame harree yookaan horiin yookaan du'ee wanta ta'e makiinarra kaa'anii yookaan wanta godhanii fuudhanii fagee